Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkamiin nagaa jirtanii fayyaa keessanii baga jiraatanii nu gammachiisanis ni ja'a. Akkasuma barumsa baay'ee namatti tolu tokko isiniif qabadhee dhiyaadhee jira na jaalatu jedheetiniin abdii qaba jechuudha. Barumsi keenya kan guyyaa har'aa waa'ee iimooti. Iimoon maal akka ta'e haala kamiin maal akka ta'e wajjin ilaalaa jechuudha. Akkasuma immoo iimoo keessan haakii isin jalaa godhanii isin wajjin fayyadamaa jiraatan jechuudha. Namoonni baay'een mistira keessan waan isin nama wajjin barreessitan akkasumas waan isin nama wajjin haasoftan hunda isin dhageeffata yookaan isin ilaala jechuudha. Isin fakkaates nama biraa nama isin barbaadan san wajjin haasa'uu danda'a, waan badaa dalaguu danda'a waan ta'eef haala kanaan kana akkamitti akka ofirraa oorgitan haala kamiin akka namni isin waliin fayyadamaa jiraachuu isaa beektan hunda isinitti agarsiisa. Akkasumas haala kamiin yoo isin jalaa godhan akka itti deeffatan akka itti ofirraa balleessitan hunda isinitti agarsiisa. Akkasumas subscribe share like gochuun hin dagatinaa. Wal haa gargaarru isiniin jedha. Akkasi barumsa baay'ee tokko namatti tolu ni jaalatu jedheetiin abdii qaba. Barumsa garaagaraa yeroo hunda isiniif gadhiisaa na hordofaatiin ilaalaa isiniin jedhaaf viidiyoo kana hanga xumura isaa yoo ilaaltanii jettan sirriitti isiniif galaa jechuudha. Wanni ani isiniif gadhiisu hundi hamma xumura isaa ilaaluu qabdu jechuudha. Waa'ee iimoo ammaan booda nam tokko si waliin fayyadamuu hin danda'u jechuudha. Ammaaf gara barumsaa seenaa na hordofaa isiniin jedha. Osoo barumsa keenyatti hin seenin dura jechuudha YouTube keessa seentaniitiin Ashim tubee oro jettanii haala kanaan itti barreessitu jechuudha. Achi booda haala kanaan isinii baasaa bakka subscribe waan diimaa san ni gaxuxxanii jechuudha. Subscribe gootu jechuudha. Achiin booda mallattoo fofoo akka bilbilaa jirtu notification san ni xuxxaniitiin all ka jedhu kan gubbaa irraa san irratti deebistu jechuudha. Haala kanaan wanni isiniif gadhiisu hundi isaa isin bira dhufaa jechuudha. Sirriitti itti fayyadamtu adadaan gadhiisuun isin bira gahaa jechuudha. Kanaaf turtii gaarii na wajjin koottaa. Ammaaf gara barumsa keenyaa seenaa hordoftoota Ashim tubee oro. Barumsi keenya guyyaa har'aa akkuma beekamu waa'ee iimootii jechuudha. Iimoon waan haaraa qabatee nu dhufeetiin jira jechuudha. Fakkeenyaaf iimoo keessan namni biraa yoo isin jalaa hate yookiin isin jalaa haa godheetiin fayyadamaa jiraate haala kamiin beekna? Namni isin waliin yoo fayyadamaa jiraate yeroo ammaa namni baay'een isin wajjin fayyadama karaa isin hin beekne isin jalaa hatee iimoo keessan jechuu isinis ni fayyadamtu hin beektu innis hin fayyadamaa jechuudha. Kanaaf mistira keessan waan isin haasoftan guutuu ni argaa jechuudha. Kanaaf haala kamiin beekna akkasuma immoo haala kamiin ofirraa balleessina kan jedhudha. Mee iimoo irratti akkana haala kanaan ni xunnaa jechuudha. Iimoo irra yoo xuxxan haala kanaan akkana isinii baasaa jechuudha. Fakkeenyaaf iimoon tokko tokko dammoo gubbaa kanarratti sarara sadii wayii isinii fidaa jechuudha. Yookiin yoo sarara sadiin san isinii fide sarara sadiin sun xunxu. Ammaaf asii gaditti mallattoo pilaasii asii gadii kana xunnaa jechuudha. As baratte jechuudha. Erga gootaniin booda bakka moor jettu tana xunna jechuudha. Bakka sarara sadiin kana jechuudha. Haala kanaan baasaa jechuudha. Haala kanaan yoo isiniif baase maal gootanii settings bakka jettu kana keessa seentanii jechuudha. Erga settingii kana keessa seentanii haala kanaan akkanatti gubbaa kanarratti iimoo account settings kan jedhu kana keessa ni seentu jechuudha. Haala kanaan yoo seentaniitiin jettan akkana gadooftanii as bira kuno manage devices gadhu kanarra ni xuxxuu jechuudha. Kuno as bira haala kanaan bakka san ni xuxxuu jechuudha. Kuno iimoo kiyya namni na waliin fayyadamaatiin jira jechuudha. Argitanii iimoo kiyya kana na waliin fayyadamaa jiran anis kuno olaanaa irra jira. Namni kunis tiiwaanii kanaan telefoona kanaan fayyadamaa jira jechuudha. Argitanii iimoon kiyya na jalaa hatamee itti fayyadamu
jira namni biraan wajjin jechuudha. Kun waan isa online irra jira, innis online irra seeneetiin fayyadamu jira jechuudha. Kanaafuu maal godhuu qaba? Nama kana akkamitti ofirraa balleessuu danda'a kan jedhu isinitti agarsiisa jechuudha. Akkana yoo namni isin waliin fayyadamaa jiraate kun as bira argitanii isa kana ofirraa balleessuudhaaf isuma raggaxuuxan jechuudha. Akkanatti erga inni akkana isinii fide delete kan jedhu kanarraa ni tuttuu jechuudha. Ammas as dhuftanii delete kadhu kana tuttanii jechuudha. Achi okay kadhu kana keessa ni tuttanii jechuudha. Haala kanaan maal gootan as biratti yoonni akkana isinii fide koodii kan mobaayila keessa lookii ittiin cufattan galfattuu jechuudha. Mee fakkeenyaaf haala kanaan galchuun haala kanaan yoo galche koodii naaf erga jechuudha. Wannaa keessan irratti koodii isiniif ergaa jechuudha. Lakkoofsa bilbila kana ittiin banatan kana irratti koodii isinii erga. Yoo simii keessa qabaattan asumarra isiniif ol baasaa jechuu. Fakkeenyaaf mi'a nama koodii haa galchu jechuudha. Mee akkana fakkeenyaaf akkana na ergee jira jechuudha. Kunoo lakkoofsa kana simii kiyyarra na ergee jira jechuudha. Kunoo isarraa badee jira jechuudha. Nama sanirraa badee jira. Kunoo amma argitanii hin jiru jechuudha. Duraan ni jira as bira jira. Kunoo amma dammoo haqamee irraa badee jira jechuudha. Isinis haala kanaan irra deebi'aatiin nama isin waliin fayyadamaa jiru irraa balleessaa. Isa biraa badee jira jechuudha. Amma imoon kiyya lamuu isa biratti hin dalagu, namni tokkollee itti fayyadamuu hin danda'u jechuudha. Haala kanaanii asumaan waan gabaabduu isiniif ibsa jechuudha. Akkanumas seentanii dhuftanii privacy kadhu kana keessanii seentanii jechuudha. Yoo seentanii jettan online haala kamiin dhoksannaa kaayattan kun as biraa dhuftanii laasiin kadhu kana everyone irratti yoo deebistan jechuudha. Namni hunduu isin argaa jira jechuudha. Kunoo as biratti jechuudha. Namni hunduu isin argaa jira jechuudha. Isin maal gootan akka namni isin agarroo barbaadan nobody kana irratti deeffattu jechuudha. Haala kanaan akkasumas wantoota garagaraatu jira. Akkasuma namni akka isin irratti bilbiloo kanneen hunda yeroo itti aanu hunda isaayyuu yeroo itti aanu waliin ilaallaa jechuudha. Kanneen hunda keessa deddeemneetiniin hunda isaayyuu waliin ilaallaa. Hadhaaf barumsi kenna kanumarratti nu haa ga'u jechuudha. Akkasuma dammoo waan isinii hin galle tokko dammoo nagaafadha. Wanta baay'eetu jira. Imo kana keessa waa baay'eetu jira. Wantoonni waliin ilaallu privacy kana keessa jechuudha. As keessa wantoota garagaraatu jira. Kanaaf yeroo itti aanu waan kanneen isiniif ibsaa jechuudha. Akkanatti kanneen afran maal akka ta'e faayidaa isaa waliin hunda isaayyuu isiniif ibsaa jechuudha. Hayyee ammaaf video kana olaaltanii kaatan subscribe, share, like gochuu hin dagatinaa isinan jedha. Be the fam, that's what they call me. I promise that you'll never be